akkam jirtu warroon chaanala kee YouTube itti daawwataa jirtan akkuma agartan haappiin haaraan dhufee jira. Kakkatti itti fayyadamuu dandeettan yoo barbaaddan tiiktookii ittiin gadhiisuu dandeettanii agarteetiin yoo barbaaddan YouTubein hojjechuu dandeettanii bakka baaraalee guddaatiin bahu tiiktookerii jabaa ta'uu dandeettan jechuu kanuma hojjettanii agarteetiin yoo barbaaddan illee waan isin kaffalamu jira. Akka ajaa'ibaa itti fayyadamtanii akka itti illee barbaadan isinii dabalanii jarri illee barbaadde isinii dabalti akkuma agartan kana jechuudha. Asii seentanii fakkeenyaaf ani suuraa viidiyoo fedheerratti dabaleef hojjechuu danda'a jechuudha. Asitti maqaa kiyya galchaa Abdul Jawaad jedheetiin asiin ammoo suuraa garuu kan barbaade galchaa mee suuruma kiyya galfadhaa. Akkuma agartan kana suuraa kiyya galcha jechuudha. Achi suuraa kiyya galchaa asitti ammoo viidiyoo galcha. Viidiyoo ka daawwachuu barbaade mee amma viidiyoo daawwachuu barbaade qoy as keessa ilaaladhee viidiyoo natti tolee galcha. Viidiyoo natti tole galchamee viidiyoo kanaa galchamee አይቱ ከፈከኛው ኩናም ደበል ይጅራ አይቱ ይጣኒ ኦንላይን ስራ ህልም ነው ወይንስ እውነታ? በቀን 5000 ብር ስልክህን ነክተህ በሳምንት መኪና። ወገን እስኪ እውነቱን እንነጋገር። ይህ ነገር እውነት ቢሆን ኖሮ ዶክተሮችና ኢንጂነሮች ሙሉ ቀን ስልካቸው ላይ አይተኙም ነበር? ሶሻል ሚዲያ ላይ የምታዩት ነገር አብዛኛው እናንተን ለማታለል የተሰራ ወጥመድ ነው። አንድ ሚስጥር ልንገራችሁ። በኢትዮጵያ ኦንላይን ስራ አለ፣ ግን ሀብታም የሚያደርግ ሳይሆን የኪስ ብርና የዋይፋይ ወጪያችሁን የሚሸፍን ወይም ሳፖርቲቭ ኢንካም ነው። ስለዚህ የውሸት ብር ፍለጋ ጊዜያችሁን በጭራሽ አታባክኑ። በቀጣይ ቪዲዮ የትኛው ስራ እንደሚከፍልና የትኛው ውሸት እንደሆነ አሳያችኋለሁ። ለመማር ዝግጁ ከሆናችሁ ፎሎ አድርጉኝ። ኩኑ ራጩፉ በርባደን አካና አማ ፈከኛፊ ናዳወለን ጀጀመኩኑ ቪዲዮ ብሎት ናዳወላ ጅራ jalaa kaase kunu akkanuma jalaa kaaftanii akkana gootan kunu miila fakkeenyaa fi akkanuma gootanii shabaka rabbashaa waan ta'eef uf duuba deebi'ama. Uf duuba deebi'aa kun as keessaa akka barbaadanitu tuqattanii hojjechuu dandeettanii keessin barbaachise kunu akkana tuqxanii kunu shabaka kiyyatu rabbashaa. Много вау, красотка, спасибо большое. Вы тоже красотки, красавчики все суперские. Мне нужно идти реально уже. Наверное. Ухо Kuna ammallee akkasumatti kan birootu dabale jechuudha amma kun akkanuma gootanii kaaftan jechuudha. Do I even have Halloween? Dominic, thank Akkanuma kun asiin irra cuftanii kun asiin cuftanii hayyee ishii of duuba deebiname yoo of duuba deebinu asiin ammoo aadiyoodha jedha aadiyoo daawwalta yoo barbaadan kun akkana daawwaltanii akkana gootanii aadiyoo jira. Много вау, красотка, спасибо большое. Akkas hin taane viidiyoo isin dabbatan kun akkana gootanii aadiyoodha kun akkuma agartan kana kun aadiyoodha. Aadiyoodha. Shabaka rabbashaa waan ta'eef of duuba deebi'a. Ishee of duuba deebi'a. Asiin ammoo miseejii barreessitan kun miseejii abbaa barbaadanii kun haayinaa jettee jirti kun sun heloo jedhee barreessaa fi akkuma agartan kana jechuudha. Kun akkana naa barreessee jirti isillee kun ishii afaan Oromoo jedhan ishii akkanuma walii barreessite akkanuma nama barbaadanii meesaaji barreessuu dandeettanii kun ammallee barbaadan asiin aadiyoo dabaluu fi dandeettanii asiin ammoo kun asiin daawwattanii jechuudha. Shabaka rabbashaa malee akkas godhuu dandeettaa kun duuba deebi'ee asiin ammoo yookiin suuraa keessan kana baruu fi
waan akkas akkana fakkaata jechuudha. Akkuma agartan